Maqaan dhalootaa koo guyyaan dhaladheedhaan kan abbaan qofaati kun waanta maqaan guyyaan dhaladheet guyyaa daamaraan dhaladhe guyyaa masqalaan dhaladhe balmaan daamaraan aan jedha abbaa qofaati koo maqaan ittiin barumsa baradhee eebbifame garuu Daawitiidha. Dhaloonni koo Wallagga Lixaadha Mandiidha aanaa Mandiiti. Mandii Madochaa Balaagoo 02 tanii baradheesi. Innaa Waaqayyoo wantoota garaa garaa naaf godheera. Utuun gara waldaa kanaatti dhufin dura suusii garaa garaa keessatti kufeen ture. Wantan hambisuu hin qabu. Mana naayit kilebiin bulaa. Ades argadhes ijoolleen na caffarsiisan jiru. Yeroo akka gaardiittuu natti dhaqamaman tureera. Akka irraa kana miti. Dhiiga baay'een na keessaa dhangalee wantoota narratti ta'anii malee ani biyya lafaa keessatti wantoota garaa garaan katamaan keessa jiraadhu kana keessatti namni maqaa koo wallaale namni haala koo wallaale jira jedhee yaadu haalli jireenya kootiif jireenya fokkisaa ture baay'ee. Innaa akkuma namoonni Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo waliin jaalala qaban, waliin gamtaa qaban, waliin guruppii qaban, waliin kadhata qaban ijoolleen biyya lafaas wal barbaadu. Inni jabaan isa jabaa barbaada. Innaa bakka ጓደኞota baay'een qaban ture. Xaafoo kana keessaati nama caatii qaamu Daawitiin beektaa yoo jedhani bakka isa muluu galamsoo malee hin ga'u. Galamsoo jechuun caatii ulfaataadha. Baay'ee caatii sammuu namaa dhukkubsuudha. Innaa baay'ee qaamii beekamaan ijoollee keenya keessaa ana. Egaa wanti gara Waaqayyootti dhufuuf sababa guddaa naaf ta'e maalodha yoo jettani Waaqayyoo guyyaa eedatee yeroo eedatee sa'aatiif daqiiqaa isaa eedatee Waaqayyoo gara namaa dhufa. Garuu kan sin dhibu keessaa Waaqayyo akkatti gara koo dhufee baay'ee dinqiidha. Ani utuman akka suusii kana keessa jiraachaa jiru silkiin ta'e naa dawwalama. Silkiin naa dawwalamu kuni 666 irra naa dawwalama. 666 irra naa dawwalama. 666 irra. Afuura sanarra naa dawwalama. Silkii kana gaafa kaasu hojiif si barbaanna. Hojii barbaadda immoo nuun jedhameera. In hojjettaa hojii naan jennaan an hojii hin barbaada eeyyee. Hojii akkamiidha? Dokumentii dhaan immoo maaloodhaan naan dokumentii qabdaa naan jedhanii qaba dokumentiis waan barbaade na ta'u dura hojii mootummaa kiyaan tureyyuudha. Mana hidheen itti dhiyeessa yaada koo sana booda rakkoon qabu dokumentiis waan tokko hin barbaachisu nuti si beeknaa naan jedha ani jedhan beeku. Silkii koo immoo eenyu sinii kennaree naan silkii kee namumatu hojii barbaada jedhee nuu kenne amma hojii hin barbaaddaa naan jedhame hojii nan barbaadan jedheen. Innaa namalee namni sadii turaniiru namni silkiin kun takkataa taa'ee haala gizii taa'imii tokkorra nuuf dawwalame innaa jara kana wajjin kanan qaxaramee daba biraanitti. Maaliifi damooza gaarii sii kaffalama dirijjitiidha. Ati immoo chilootaa isaa kana qabda nuun jedhan namni chilootaa kee kana beeku jira. Kanaaf hojichaa fi ati biquudha kottuu naan jedhan. Hojii kanan barre kaan hojii gaafa dhuftu sitti na rakkoo qabu naan jedhanii 666 ta'uusaa 466 ta'uusaa hin beeku. Sana booda erga gatii gaarii kaffaltu ta'e ariifi garuu sin dabra biraan jettan. Ani immoo dabra biraan bira ittiin dhufuun qabu hin jedheen. Tiraanspoortii siif ergina naan jedhan. Tiraanspoortiin naaf ergame. Sana booda hojii ariifi ergatee nan hojjedha. Silas biyya lafaarra hojjedhee hin jiraadhu taanaan bu'aan qabu achumaan suusii kanarra naqannisinaa wanti kun jedhee nan deeme. Sana booda dabra biraan dhaqee mannaariyaa fuulduratti nan bu'ee silkiin gaa 899 dawwalama amma hin ga'uttu baay'ee ariifateera waan sanaan galle namichi dabra siinaadha achi ol dhufa. Nuti asii gaditti dhanne. Ijoollee ijoollee dabra biraan wantoota agarree sana booda dhaqee dabra biraan mannaariyaatti nan bu'ee eessatti sin argan jedheeni fooqii wayiitti nu qaxaree fooqii sana addaraasha qabu. Beekumtii qabu innaa biiroo isaanii achi sana booda dhaqeen seene nan taa'ee ijoollee warri sadanii sun dhufan taa'anii ati naan jedhe laphee kee baay'ee jaalladheera jagnummaa qabda naan jedhe jagnummaa kan qabu nan beeka sodaa kan qabu dhugumaan jedhe innaa sana booda ijoollee warra sana foormii guuchisuutti ka'e. Foormii guuchisuutti ka'e jalqaba birriin 2,000 kaffalamtu jirti. Kan isin dhibu keessaati birriin 2,000 ishee kaffalamtu san tiraanspoortiif kan naa ergan keessaaniiti kaffale. Miseensa guutuu birriin 2,000 kaffalamti. As amma Maganaanyaa jira. Maganaanyaa biraanchiin isaanii jiru yeroo sana kana waan bare
Askuma furii dhibba shan kaffalchiisu. Inni kan keenyaa garuu 2,000 nu kaffalchiise. Sana booda injedhe foormii guutaa dhufe nama sadaffaa foormii guutee na bira gahe. Gaafa na bira gahu laphee koo keessaa wanti saajjii waliin galle jira. Inna siini maalummaa kee jaallanneerra. Garaa keessa jaallanneerra, laphee keessa jaallanneerra. Ati nu barbaachistu hojichaaf sirriitti. Maa inni hojichi yoon jedhe hin barta sanaan jiru. Garuu laphee kee keessaati wanta nuuf galuu didee jira. Wanta nu ari'achaa jiru jira. Kanaaf laphee kee kana keessa jiru qalabatii kana godhattaa. Mormatti gamana gurraachaanii qalabatii kana hidhattaa. Torban tokko booda hafuura isa keessaa nu rakkisu kana iddoo dhoowwataa. Qalabatiin kuni sana booda foormii guutta. Foormii erga guuttee booda atis miseensa jalqabda, miseensa fiduu jalqabda naan jedhame. Anaan laphee kee keessaa wanta dur dhoowwatee jira. Nu rakkise wanta ta'etu naan jedhanii. Bakka dhumarra 666 ta'uusaa bareera. Amma damooza kootii ergan bare. Damoozi koo 55,000 ture. Inna sana booda birricha gaafa dhaga'u 666 ta'uusaa bare sana booda. Erga baay'ina birrinatti maayinatti mana akkasa ta'e. Namichi makiinaan ittiin dhufe makiinaan jirreedha. Addis Ababaa keessa baay'ee nagartan makiinicha. Qabee bakka bifni isaa faranjii fakkaata baay'ee nama bareedaadha. Inna miseensa nama sadii fiddaa sana booda guddinni siin laatama naan jedhee kan sin buusiin gara biyyoota garaa garaatti hojii cimaaf si barbaanna minaamin jedhame bakka birriin shawwadamee cidha tokkoo fudhachuun qaba. Ergan kan jedhu tokkoo fudhadheen ganan jedheen waan man dubbadheen sanitti himaa fuudheen galee qalabatii kana. Dabra biraanii fuudhee galee as gaarii taraatti ayiruufiidhaan dhufeen bu'ee ayiruufiirraa bu'ee kana nigdi baankii gara simanni koo isaaniin dhufee gaafan bu'uu mana koon galee akka galteen mana kee keessa geesseeti kan hidhachuu qabdu naan jedhame gaafa mana koo keessa galee hidhamu qaamni koo mul'ata biddatee na kuba waan isaan beeku. Nan dhiqadhe yoon dhiqadhe nan dhiisu bishaan na ofitti naqaan dafqa. Asiin dukkanan na lola asiin ifaan na lola irribni hin jiru nan iyya. Warri gibbii mana gannuu dhiisinaan jedhan. Anse nan dhukkubeef mana garsanii dhiisuu hin danda'u. Nan fayyaa hin jedheen. Tsabala madaanaa lamee si fuunee deemnaa jettee yaadti. Tsabala miti rakkoonsaa. Qo'aa rakkoonsaa tsabala miti nan kadhachiifadhaa. Hin jedheeni gaafa guyyaa lammaffaatti kanan akka jedhu sana booda gaafa guyyaa sadaffaa natti baase. Nyaata na cufee bishaan dhuguu hin danda'u, buddeen nyaachuu hin danda'u. Qaamni akkana bakka qaamni abiddatee na gubee hiddi qaama kootiin muluun sirriitti hojjetu. Innaa obboleessi koo Abiraam tajaajilaan Abiraam obboleessi koo asitti tajaajilu baay'ee na kadhata ture. Waaqayyo itti dubbata ture raajii nama Waaqayyoodhanni. Waaqayyo itti dubbata. Akka mana Waaqayyo keessaa humna Waaqayyo isa jabaa gatee deeme. Akka Waaqayyo jiru guddaa naan qabuutii beeka. Ati Phaawuloosiidha naan jedha ture. Utuun caatii bira taa'e utuun caatii qaama dhufee na bira taa'a. Obboleessi kan koo na wajjin jiraatu mana kan waxiitti hojjetan akka kushiinaa wayii kireeffannee jirra. Kan keessa bullu qabna. Gwaddanyaan koo na wajjin bulu. Ani waan ansi wajjin rabbashamuuf hin qabu kushiinaa keessa bulu naan jedhe guyyaa sadii kushiinaa keessa bule. Guyyaa sadii kushiinaa keessa bule nan iyyaa nan bu'aa dabqatu narra lolaa. Ganama uffanni koo dhiiga hidhee dabqaan dhiiga hidhee ajaa. Bakka daaraan ta'e furdaan ture yeroo sana jireenya ture ture daaraan ta'e guyyaa sadiitti. Gaafan du'a ofirratti ilaaluu jalqabu obboleessa koo Abiraam barbaacha jalqabeen. Isa kaleessa ofirraa ari'u. Isa kaleessa dhiisi kan kee caatii miti. Ati lubboota baay'ee bilisa baastaa dhiisi deebii. Yoo ati hin dhuftu nama Waaqayyoo miti naan jedhee tajaajilaan obboleessi koo Abiraam lafa kan tajaajilu. Inna ani ba'aa isaas argeera. Jaalala Waaqayyoo nan beeka. Harka Waaqayyoo nan beeka. Inni maqaan isaa eebbifamu. Isa keessan gallu dhiisisuu si kootii adda nan baasu inni hin jedhaan hin ture. Ani nama Waaqayyoo miti yoo hin dhufne dinqiif taamiriin dhufta Waaqayyo si qontota naan jedhe. Sana booda akkuma sana obboleessa koo Abiraam bira nama kaleessa jibbu ilaagaa dhufee gaa wangeela isaa fudhatee immoo natti lafa lafuu dhufee hin jedhan ture. Gaafa inni dhufu ka'ee hin deeman ture. Natti haasa'uu isaan jaalladhu. Sana booda obboleessi koo Abiraam mucayyoo bira mucaan bira deeffiftu wayii jirti. Silkii isaa qabdi. Abiraam silkii isaa qabdaan jedhee wayyoo haadha koo du'eeraan jedhe.
imimmaan irra lola mucaan sun nama ragaati imimmaan irra lola wayyuu haadha koo du'eera Abrahaamitti naada waliin jedhee maal jennaan maal taate Daawit naan jedhe guyyaa tokko siikee kaffaa margee hin beeku maal taate naan jedhan ani erga guyyaa sadiitti hirriban qabu erga kan sadiitti hirriban qabu abidda nanni koo mokottu qabennaan nanni koo abidda guba raajii ishee jedhanii gajjallaa kana shittoomuu maayinoo jedhanii jirti miti achitti naaf kadhattu naa geessu Abrahaam gaafa ganama 12 ta'e nan bayan saa 12tti kan dawwalameef Abrahaam na'ee irriba keessaa utaala Daawititu cheerchii dhageessin jechaa jira gaafa jedhamu dinqiitti ta'e gaafa Abrahaam dhufu an nama fakkaatu maal taate anaan jedhe Abrahaam taa'ee afaan araasuutti kee mana bunaa kee lafa bunatti danfisanitti Waaqayyoon galateeffachuutti kee maal haasoftaati koyi waa'een qosii galaan jiru nageessi bakka gubachaa jira gaafa jedhu kottu deemaa waan fuudhee kee nama waliin gaafa dhufnu raajiin fa'aa buddeen tolchu akkan gibbii kana gadeen qaamni kun gubuu dhiise sana booda nagaan argadde qilleensi qabbanaa wayinatti qilleensutti kee raajiin fa'aa kustuu na ilaalanii kan kee akka itti naasahamu naa jira baay'ee ulfaataadha amma tuuni buddeen kanarraa buddeen tolchuu dhaabeen si taasisaa kana dha'ee kadhatamee dhumu bonsanbata fuuldura taa'e tajaajilli ganamaa kan keetii naan jedhanii sana booda annagaa argaddeera gettiin naa kadhadhaan jedhe inni akka biddaana gubunni mataa keessaa na nyaatu inni sammuu kee na nyaatu na dhiise gaafa barri sana ol galu sana booda Abrahaamichi gadi ba'e qalabatii sana kiisii duubaa keessan godhe gaafa barri kana ga'u sodaadhee mormarraa baasee kiisii duubaa keessa godhe qalabatii 666 qalabaticha baasee gaafa gibbii kana garuu qilleensa nagaanatti qilleense galgala nan galee isaan 12tti rafee ganama isaa 2tti nubbare sana booda nan dhufe lafa kana waldaa kana nan dhufe gaafa dhufe waldaa kana keessa taa'u na cannaqa ture na cannaqa namni ni dilcha namni afaan haraasa naan na cannaqa qalabatiin 666 kiisii koo keessa jira waldaa waaqayyoo keessa taa'e inna atol ka'ee beenyaan jedhan sana booda nan ka'ee ati wanti biyya lafaa kanarraa tokko si hafatee jiru naan jedhan dhugaadhaan jedhee ati nagaan qabdu amma yeroo kanatti ati boqonnaa tokko qabdu abdii tokko qabdu du'a ofirratti eegaa turte kaleessa gaafa lafa kana dhuftu yooman du'a sa'aatii kamiin du'a sa'aatii kamiin badatte utoo ofitti labsitu lafa kana dhufte naan jedhanii dhugaadhaan jedhee utuu namni narra biraan jiraateen du'ee nama kolfaa ta'in naa qoqqollofamee achitti hafeen ture hojjaan ture nagaan tokko nageen jiru afurri inni suni na butee deemuu barbaade enna xiqqooma ergaa isaanii booda raajiini ati 466 fi kaadhimamaadha naan jedhan wanta lafaan nadhee hin beeku ol taaleen lafa dha'e qalabatii isaanii qabeen jira kiisii duubaa keessaan qalabatii baase kaleessa gaafa lafa kana dhufu Abrahaam raajiifaatti hin dubbanne kan dhufne galgalarraa waan tokko jennee waan tokko dubbanne xobbenne deebinee galle raajiifaa garuu kaadhimamtee jirta gaafa naan jedhanii Abrahaam qalabatii kiisii koo keessa jiru mucaan na fideen beeku ittiin himne nan saalfadhe bakka namnu maallaan jedha kanan jedhu of baraan dhufe afurri waa godha ceephaa dhufe sana booda dhugaadha kunoo laphee kee keessaatii akkas hin kaadhimannee fi wanta si nu rakkisee jira laphee kee kana keessa wanta taa'ee jiru jira laphee kee kana keessa wanta qabatee ba'uu jira kanaaf qalabatii kana mormatti godhadhu wanticha xaragee baasa qalabatiin kun naan jedhanii mormatti gaafan godhadhu halkan isaatiif guyyaa sadii dirriban qabu ture nama waaqayyoo dhuguma dhugaa sirrii nama waaqayyootiin jedheeni kana bichaa miti naan jedhan ati nu barbaachifta biyya kana bichaa miti biyyoo biraafuu nu barbaachifta garaa kee jaallanne jagnummaa kee jaallanne si jedha dhugaadhuman jedhee jalqaba nama 40 dhanne natti dubbate siin hunda keessaa baay'ee si barbaada damoosii keessa lujuudha naan jedhan inna raajii waaqayyoo asitti natti dubbatanii naa kadhatanii as
dhaabadhee maal yaadan ture dhuguman danda'a. Waaddanyoonni jiru suusii keessa galee jireenya suusii kee galee lafa itti dabalaa ishee lafa kanatti laga Xaafootti waaddanyoonni kalee sana ajjin qaamaa turan waaddanyoonni kalee ajjin tumtaa turanii lafa kana jiru lafa Xaafoo kana jiru ayeessattan dhokadha jara kana borgaafa nagee bira taa'oo caatiin atti hiqatu sigaaraan atti hiqatu gaafa silkiin adawwalan afaan kalee sabarreen attaasawu attamitti itti mallattoo danda'a gira nagabbe waaqayyo gaafa sitti natsaana baasu natti tolu malee murachuu hin dandeenye. Kanaafi waaqayyoon naa kadhatanii nagaa guddaa argadhee lafa kanaa ta'e raajiin maal laan jedhan tun deemin dura ati naan jedhan waaqayyo kaan dura baay'ee sitti dubbateera baay'ee deebi'eera waaqayyo si barbaada mana isaaf si barbaada hojii isaaf si barbaada waaqayyo qe'ee isaaf si barbaada waaqayyo kana booda deebitee iddoo kalee isaan dhaabadha yoo jette billaama dhufee ceequu kee kanarra dhaabatu arga waa naan jedhan anoo xalaataan qabu anoo kana baddee sana baddee hin qabu nama ajjin wajjinan qaama wajjinan dhuga wajjinan xuuxa malee eessaa dhufanii akkan na godhu kun dargalatti gale sana booda nirratti hin kadhannu yaa waaqayyo na oolchachuu hin dandeenye harka kee jala na kaabe bobaa kee jala na dhofadhachuu hin dandeenye darbee hin deeme nan ba'e lafa kanaati laga Xaafoo kana kan isin dhibu rakkoo guddaa rakkoo namni naan agarree hin qaban ture dhugaan isinitti hima mataa namni naan agarree hin qaban ture miidhama namni naan agarree hin qaban ture waan ani hin beekneen lafa fama waan ani hin beekneen maqaan koo badaa waan ani hin beekneen saba duratti maqaan koo badaa waan ani hin beekneen xiqqaa duratti dargaggoo duratti abbaa duratti haadha duratti maqaan koo badaa garuu wanta sana tokko wanta ittiin takkamame hin qabu. Gochaa waaqayyoo kana hundumaarra darbee garuu waaqayyoo dhossaa koo argee waaqayyoo iddoo madaa koo argee sin dhossaa harka koo jalan si qabadha hamaan sin argatu kana booda naan jedhanii sirkii amma qabattee jirtu kana qayyari naan jedhanii siimiin qabadhee jiru bichaa hojii garaa garaa ittiin hojjedhaaf siimii sana qayyaruufan bichaa laga Xaafoo qayyaradhee laga Arjiitti. Ila amma lafa kanarratti dubbii waaqayyoo cabseera. Namni waaqayyo maalaan jedha raajii taa'anii sirkii siimii qabdu kana qayyaradhu qayyari siimii kana siimii haaraa baafadhu naan jedhan. Ani garuu siimii haaraa baafachuu koorra abbaan koo haati koo firri koo gwaaddanyoota hin beeku hojiin ittiin hojjetu siimii kana amma siimii kana qayyaradhu mana biyyan qayyaradha manooriyaan qayyaradha dee lafa manooriyaa qayyaradhe. Sana booda garjiin galee yeroodhaaf yaadeera. Attamitti daandii waaqayyoo irra deemuu danda'a? Attamitti waaqayyoo buluu danda'a? Nan beeka naan hojjechuun barbaada. Nan beeka keessa kootti. Nan beeka hojii mana isaaf na barbaada. Nan beeka waan gurguddaaf na barbaada waaqayyo. An deebi'uus hin dandeenye deebi'ee mana dhugaatii bane. Mana dhugaatii banee ergan gaafa mana dhugaatii sana baneetii nagaan qabu aara galfiin qabu bakka keessoo gubataa. Yoo nyaadhe na biran ba'u yoon dhugee dheebuun ba'u sindee nan deddeebi'an ture yeroo hedduu miti kanan deddeebi'e gaafa ji'a 12ffaa gara dhumaa keessa in deemtu taanaan cuubeen daratii keenya irratti ilaalanaan jiran gaafa 18 afurii waaqayyo dhufee na hubachiisa ture dammaqinaan jedha ture ani hin barre yaadachuusuu hin dandeenye waan isaan jedhan muruun dhaggeeffadhan ture gara ciisee waan isaan jedhan muruun hin ilaala akkaataa isaa itti cuubeedha akka jedhanii cuubee sirriitti gaafa isaan na agarsiisan gaafa isaan qalabaticha kaadhimamte turte gaafa isaan na jedhan gaafa qalabatti darbadhee kiisii duubaa keessaa baasu hunda waaqayyo na yaadachiisa ture dammaqee kadhan waaqayyo gaafa 21 galgala isaa alamaan walakkaa irratti nama ajjin kana baddee hin qabu sana baddee hin qabu uummanni baay'ee nutu yaa'u yoo xinnaate namni naajjin deemaa jiru nama 20 nama 30 ta'u namni na duuba yaa'an namni na fuuldura yaa'an kana hundumaa keessa namni nan beekne namni maqaa koo hin beekne namni maalummaa koo hin beekne namni eessaa dhufte eessaa galtee koo hin beekne namni wal dhabdee tokko hin qabne cuubee dhufee natti dire gaafa cuubee natti diru yeroo muraasaaf dhaabadheera
na yaadadhe qaxxeeta isa waaqayyoon dubbate yaadadhe sana booda nan kufee reeffa koo uummanni kam lafaan kaase dhiigni samaayitti cirreeffata ture qaama koo daratii koo kanarraa dhiigaa afurtu cite gara harka kiyyaa kana kan dhufu inna dhiigni samaayitti nagaa cirreeffata ture namni natti siquu fi uffata biraa barbaadatan ture poolisoon sibiiliin namaa sirna mul'atti sinni dhiigni koo akka siriinjiidhaan bishaan darbatanii cirreeffata dhiigni koo itti muluu bagargarsiteera sana booda nan kufee lafa jiru beeku kooriyaa hospitaalii gaafa nageessanii dhiiga naa kennan ani beeku dhiiga gaafa fudhadhu dhiigni nagaa meetiroo koo walaalee ture natti fakkaate inna kooriyaa hospitaaliitti dhiiga gaafa fudhadhee gimmaasha ga'eera dhiigni gaafa ilaalu bir'ee akkas gaafa ilaalu dhiigni irratti saqqalamteerti inna sana booda eessan jiraan jire poolisootatu na marsee jira poolisoota nama ja'a namni tokko na bira jiru na eessan jiraan jire kooriyaa hospitaalii dhanaan jedhan maaltu na fileesi garjiitti waraanamte lafaasi kaane nuyi abbasi waraanis hin beeknu naan jedhan sana booda kooriyaa hospitaaliin wanti kuni harka mootummaa wajjin wal qabataa mootummaatti barreeffamuu qaba waraqati kuni qaxxeetaa Minilikitti barreeffamuu qabatame Minilikitti hin barreeffame gaafa naqee Minilik galu ammas dhiigni na keessaa dhume arrabni koo qollofameera Minilikittis dhiigni naa kenname Minilikittis amma dhiiga gimmaashii fudhadhutti of baruu hin dandeenye gaafa Minilikitti dhiiga gimmaashii fudhadhu ammas nan naqee eessan jiran jedheen Minilik jirtanaan jedhan poolisootuma sana naajjin jira sana booda itti dhiigaa koo kana isa gadafee inni dhanii kophaatti isa oolafee kophaatti dhan shiboodhaan qaaxxaran gargar citeera muluba akka dhiigin cirreeffanneef Minilikitti dhiiga dhaaban sana booda Minilik hin dandeenye illee Xuqur Ambassaatti ni erge Xuqur Ambassaan naqee Xuqur Ambassaa gaafa naqu barri dura na kaa'anii barri atti dhiigi koo dhume haidhamu malee dhiigni koo coccooba darbee foonni muluutu cite ammas dhiigni gaafa na kiyaa dhugu Xuqur Ambassaa duratti of awwaalaati ammas Xuqur Ambassaa duratti dhiigni naa kenname Xuqur Ambassaa keessa gaafa sana dhiigni oo pilaasiin dhiiga tokkitti jira ture ishee jirtu sana barri irratti naa kenname kaardiin utuu hin ba'in ol galuun hin danda'amu annama kaardii naa baasuu hin qabu fira na bira jiru hin qabu inna uummatarraa birrii tokko fuudhanii gulukoosii bitanii dhiigni fuudhamee dookteriin barri duratti naa kenne dhiiga sana booda barri duratti dhiiga muraasa ergan fudhadhee booda gara fixuu ergan ga'een obbare dhiigicha baay'ee tun dhiigan fudhate sinan tureef dadhabeera indoo jedhan doktoroonni dhugaan sinitti hima gaafa naqqa'u silkii fira keetii nuu kenne waa'ee kee sodaanneera naa jedhani silkii obboleessa koo tokkoon kenne injiineraa asuma jira silkii isaa gaafa hin kennu inni jedhanii sana booda inni gara kootti fiiguu jalqabe indoo naan jedhanii na walitti narratti haasa'u inni bakka waan haasa'amuun dhaga'uudhanii naqqa'eeraan inna dhiigni gaafa na kiyaa dhumu dhiigni hin jiru as dhaqan dokteeronni ispeeshaal dokteerii waan godhu wallaali namoonni isaanii dhukkuban achi keessaa dhiiga kennaa fi mucaan kun dhibamaa jira deemuuf jedha sana booda dhiiga muka fakkaatu hin dhibe oobilaasiin dhiigni baay'een argamu namichi wayii jaarsa baay'ee dhibamaa naan gadi ciibsee jira sana booda juusii wayii bituu bayee ture natti fakkaataa gaafa dhufu natti mame malee ani feenti naqqaleen jira dhiigni na kiyaa dhumeera isa namni lubbuu kee hambisee isa naan jedhe natti agarsiisan akkaataa inni dubbate hundumaa natti mani obboleessi koo dhufee jira obboleessa kootti na agarsiisuu dhanii du'uu danda'a naan jedhanii na dhoosu obboleessa koo
Sanaboda damu ምንድነው ሄዳ ዲግኒ ሳማሊ ደጋፈ ኦፕራሲ ዳ ዲግኒ ኮኦፕራሲ ዳ ልቦ ከነም ቢሳ ሄዳ ዲግኒ አቹመት ዲግኒ ሳመረመረ በፈያተው እንጀደኔ ዲግኒ ሳ ቁልቁል ወርገተ ዲግኒ ሳና ከነነ ዲግኒ ሳ ይርገና ከነነ ቀጥታ ኦፕራሲዮን ይንገሪ ኦፕራሲዮን ይገደ ፕላስቲክ ዳን ዲግኒ ኮ እዲ ዲጋ ኮ አርፈኑ ወልቲ ሂደሜ argoo kun socho qabaniya qagolu qabaniya chibutu qabaniya sigari golu qabaniya siwalla kaasu socho lubbuun qabu argoo kun abdiyo no gubezatti dhagahamu baradoo keessa soo godhan natti qoru bakka arga ko ta'uu isaan beeku sana booda erga operaasyoonii ta'e booda sa'aatiin itti naqqa'uu ture isaa 12 ture galgala keessa argan keessa isaa 5 walakkaatti naqqa'e gaafa naqqa'u obboleettonni koo dhufaniiru firoottan koo dhufaniiru imbo bakka martuudha bakka mililikii xuqur ambassaanii boo'ichaa baay'ee bo'u hundumatu iyya gaafa naqqa'u dookter maa inni iyyiin jedheen maal happened an assistant duutan jedhanii naan jedhe dookterri sana booda gadan ba'e na fuudhanii ganna baasanii hojjetaniidhaan algaa san deemu sanaanii gara kilaasii koontiroo qabanneetti na deebisanii gaafa na bira dhufanii obboleettonni koo muluun bakka hin jiran iji isaanii iiteera anan du'u anaani kakuu waaqayyoon irraa qabu isin hin beektu obboloota koodha natu didee deeme waaqayyo waraanan tanaan jedhe malee hin duutanaan hin jenne anan du'u amma walnaan sana barbaachisanaan sana booda xuqur ambassaa guyyaa ja'aaf wayin ciise nan ba'an jedheen sana booda faashaa haaraa naa qayyaranii bakka baay'inaan jedhanii gulukoosii 3 naa kennanii yoo dadhabde gulukoosii naannaa xeenaa dhaganannaa kee jirutti godhadhu naan jedhanii gulukoosii naa kennanii qoricha kuntaalaan natti kennanii na sunyaan obboleetti koo biran saaris ta'e neentiin Annaa Maariyaamii naannoo Annaa sana naannoo saaris siqattanii mucaa waaqayyo ittiin hojjetu baay'ee nama waaqayyo wayii jira akkas naan jedhan obboleettii koodhaa masaratii jedhamti na fuudhii deemiin jedhe ndeen taanaan jette nan deeman jedhe argi kun baay'ee si dhukkubaa taa'uu hin dandeessu naan jette ani mana waaqayyoo keessatti lafa naan zooriyaa gufu nageesse mana waaqayyoo jedhe tikkedee guuteera namni lafa waaqayyootti hojii hojjetuudha dhuman nagee taa'e harka koo qalqalloo kana ciin fuudhee ba'e harki koo kana keessa ture qalqalloo kana keessa taa'aa ture fidii na agarsiise qalqalloo kanaan harka koo keetti qabadheen morma kootti diradheen jira gaafa nagee dhuma taa'u harki koo hidhamee jiraachuu isaan beeku kunoo kanaan harki koo baatama harki koo akka daabboo kana keessa taa'aa ture qorraaf o'aa gargar baasee hin beeku harki koo naarviin kee tuqameera naan jedhaniiru sana booda mucaan mataa firiisii dhuma teessu sun qottumee naan jedhe waaqayyo dhumaa nama argitaa yaatiin jedhee fuuldura taa'uuf iddoo hin qabun ture gaafa na waamu nan dhaqe na ilaale sin jedhe 1 2 3 4 5 ati waggaa 5 waaqayyo tufaana si takkattalu tufaana si eegu waaqayyo tu si duuba deemee si tiksu waggaa 5 waaqayyo diddee deemte waaqayyo nagaan si deeffachuu dadhabee dha'icha sitti erge waaqayyo naan jedhe sana booda mee madarakii kanarra bahi naan jedhe kan kee iddoon as ture naan jedhe dhugaadhuma waaqayyo sitti na barbaada ture kakuu guddaan irraa qaba waaqayyo garuu diddee hin deemee jedhe kana booda harki kun wangeela malee waan tokko hin qabu yoo ta'e harki kun cituuf seexanni muluu ajaja baaseera ilaa dubbii waaqayyo amma walitti dhufa muluu harki kun akka cituuf seexanni ajaja baaseera harki kun infekshinii ta'a sana booda sirraa guutu qaxaroo ati qabattee jirtu sirraa guutu garuu waaqayyo alli koo kun yoo waadaanaaf gale wangeela lafa kaa'e fuudhee kakuu irraa qabu galmaan hin ga'a yoo ta'e harka kana irratti nan bisa
harka koo wangeela baatanaan jedhe waaqayyo waadaa galtaanaan jedhe namni waaqayyo waadaan galan jedhe waadaan agalchi akka nama waaqayyoon irra fudhatetti waadaan agalchi eessan naqun jedhe harka kanaan wangeela baata wangeela baadhan jedhe waadaan galee harki kun hin cutoo naa kadhate namni waaqayyo waraanam tasiin jette sitti raajin jirtu naan jedhe jirti jedhe ati dhuguma nama waaqayyooti nama waaqayyo baricha keessatti kaatee jedhe ilaamee naan jedhe baay'ee na gubatu egaa harki koo yaa saba waaqayyo odaannis madaa akooti baay'ee madaa guddaadha waaqayyo akkasitti du'a nama oolcha iddoo kana waraanameen dhalli namaan oolu akka gargaarsa waaqayyoo fan oole innaa namni waaqayyo raajii gaafa sana sitti dubbatti yoo deemte cuubeen laphee kee irratti ilaala jedhanii garbitti waaqayyo sitti dubbatte bira deemi gubaan harkati jettuu kun achitti si dhiisanaan jedhe harki kun achitti fayyanaan jedhe namni waaqayyo sana booda gaafa namni waaqayyo akkanaan jedhu obboleettiin koo hin deeminii achi dandeennaan wallaansa hin qabdu wallaansa si barbaachisaa iddoo gaarii si barbaachisaa uffata illee nuti sitti uwwisaa jira harki kee hin sooru uffatuma uffachuun si rakkisa uffata miiccachuun si rakkisa achi naqinii rakkatta rakkina gadhee rakkatta hin deemin na biraan jennaan wayyoo hin jedhe ani dhaqeeniti garbittii waaqayyo jalatti du'a haadha tokkoon qaba xaafoodhaan jedhe nan dhufe gaafa lafa kana dhufu imimmaan buusanii na wajjin boo'ani as taa'een wajjin boo'e akka dhala isaaniitti ofitti na qabanii akka mucaa wallaaltuu waggaa lamaatti ofitti na qabanii dhala koo naan jedhanii na wajjin boo'anii imimmaan lolaasanii gaafa imimmaan lolaasanii isaan na wajjin boo'anii kaasee waaqayyo hirriba naaf laata dhugaan sinitti himan dura hirriba qabu ture nagaan qabu ture innaa za'itii irratti guyyaa lama soomaaf sagadaan siifan kadhadha gubaan harka keetii kun si dhiisa harki kun wangeela qabee wangeela ittiin tajaajiltanaan jedhani namni waaqayyo hin amanne ani garuu sana wangeela miti ani waan tokko qabu hin danda'u dhugaan sinitti himan kana qabanii ol kaasuu miti akkeetti walitti butee sooftii qabu hin danda'u kanarra hin nattafamu isa nama akkeetti dachaasu kana kan ilaa akkas hin ta'u gogee jira keetti innaa dhuguma harki koo wangeela qabaan jedhee nama gaaffii natti ta'e galee namni baay'een hin naafatanaan jedheera dookteeronni nan dhossaniiti walitti haasa'u isaan irraas abdii kutadheera abdiin koo gara waaqayyo duwwaa ture innaa guyyaa raajii waaqayyotti naa kadhatan hin ga'e gaafa guyyaa raajii waaqayyotti naa kadhatan ga'u abdii guddaan hin dhufe nan fayyadeen dhufe kanaafuu ani irra raajii waaqayyo bira dhaqee የመጨረሻ irriba nagaa qabu rafee buladeen dhufe lafa kana nan dhufe jalqaba waaqayyo dubbatee wanta irratti raawwatame dhugaa ba'e raajii waaqayyo shittaa'een ka'anii za'itii kana madaa koo irratti naqan madaan koo kun laafa ture wala qabatu malee baay'ee laafa ture yeroo sana gaafan sochoosu akka eeboo keessa ganna waraanaa nagaan qabu sammuun na dhukkubaa iyyi na godha gaafa isaan zayitiin irratti kan naqanii baradoo waan akka dhagaa baradootu harka koo kana keessa gadi natti konkolaate an sana booda of hin beeku gaafa nas ciisee yeroo muraasaaf feentiin akkalee of baanu harka koo gaafa naggeetti ol kaasu ol ka'e harki koo gaafani asitti dhugaadha nama waaqayyoo gaafan akka godhu harki koo naxxafama asitti dachaasuu hin danda'u harka koo rakkinni koo guddaan kana ture isa kan dachaasa kan hin dachaasuun ture galgala gaafan galuu kudha tokko walakkaa gaafa ta'u rafaan jiran dhugaan sinitti hima isan gara rafeen ganama cinaacha rafeen bonniin koo na dhukkube hirriban qabuun ture nagaa guddaan na keessa boqote sana booda madaan koo illaafa ture muqedha intini dhiigni erga dhaabatee booda bishaantu kee acooba biyya daakoo kana keessaa innaa madaan kee gara infekshiinitti deemuu yoo danda'e murtoo siif laannuu qabna naan jedhanii na qaxaru turan yeroo na qaxaranitti madaan koo dookter infekshiin hin ta'u madaan koo kan ilaalu ija namaatu hin ta'in ija waaqayyooti waaqayyoo madaan kun infekshiinii ta'a hin duutatti hinnaan hin jenni
waraanam tanaan jedhe malee. Madaan kun infekshinii ta'uun jedhan ture. Dookteeronni buluun abdii kutachiisu turan. Afuura waaqayyootu natti ta'antii na ta'a fakkaata qoricha wayii ilaalee hin boo'e. Gaafa qoricha ilaalee boo'u qorichi kun kan maaliitiin jedhee sister madaanit yee ምንድን ነው jedhee የኢንፌክሽን ነው naan jette. Namun jedhee na dhussaniiru. Na dhussu. Na biratti naasaa. Waa'ee koo gaafa dubbatan na irratti dubbatan. Kophaatti dubbatu. Anaanichi na ka'anii dhiiga koo lakkaa'aniiti waa'ee koo mari'achuuf mochi qabu 3-4 ta'anii. Booddee irratti gaafa ba'u wanta farrametu jira. Madaan kun infekshinii taanaan ittiin gaafatamu jedhee dookteriin na farramsiise. Ittiin gaafatamtu na farramsiisiin jedhee farrameera kana. Maaliifi waan tokko fayyinni koo lafa qorichaa sana jira. Qoricha sana itti kemsine baay'ee isaa. Waan tokko madaan koo fayyinni koo lafa xuquroon basaa biyya xuquroon basaa sana jira dheeyyaa oolan. Beektota baay'ee faranjoota baay'ee dhaqee fayyee jirti. Fayyinni koo garuu akka achi hin jirre beekan ture. Sana booda arra deemte yoo ta'e sin farramsiisa. Kan sin farramsiisu infekshiniidhaaf naan jedhan. Marfee takka isii ilaallu marfeen sirraa hafuu danda'a. Atis waraannachuu dhiisuu dandeessa. Kanaaf marfeen madaan kun akka gochaa jirru erga sii baatee dhiisuu dandeessa. Kanaaf hin farramtaa? Nan farrama. Na baasi. Mana waaqayyoon dhaquu qaban. Gaafa ani harka koo gadhiisee dhaqu qoy daawwiti naan ta'e ale naan jedhe ispeeshaal dookterii kan waa'ee dhiigaa operaasyoonii na godhe jechuudha. Daawwitiidhaan jedhe. Indee lakka koo jiin naan jedhe. Akkamitti gadhiiftee harka kee? Harka koo gadanniise. Enteeti. Pilaasteruu miidhaggeesse. Iski madaan kana agarsiise. Gaafa madaan madaan jinti gogaa. Harkaan asii gadi qaba gwaanti kaa'ate. Akka barbaade gadi qabisi dhukkubu nan dhukkubu. Dhugaadhaa dhugaadha. Mana lolli ነው ኢየሱስ ነው ያዳነኝ። አሜን። እንዴ ኢየሱስ ኢየሱስ ነው ያዳነኝ። መጀመሪያ እኔ በስድስተኛ ቀን ይሄን ሁላ ቁስል ይዤ የሚያክል ቁስል ይዤ ጋፋን በይ መዳም መነገው ባደ ጋፋን በይ ዋና መነ ቀበጀቴ ያዱ ዱርቲያቲ አከን ሳንፈዩ በይ ጋፋን በይ ጀደ ጋፋ ይድርበዱ ታምር ነው ድንቅ ይለኝ ዱጋን ሰይት ማላ ጀደን ቤቱ አርጊ ገደቸ ከይቱ ወቀበቹ ቢ ጂአተር በፍረተና እንጀ ይትረ ዱጋጓ እስራኤል ጋፈራጂ ሽቱና ስት ዘይት ለተለቀነርኪ ቆል ትየቻት ኢላ ዱጋዳ አሎተ በረከናፍ አሎተ ወለደሙ በረከናፍ ደርገጎተ ሁምና ሃራ ቀበን በረከናፊ አምሳኒ ደበርሱ አከነመ tokkotti yoo jiraate afuri dhibbaja afjaatami ja'a kuni daandii hedduun gara namaa dhufa yaa obboloo tokko dhugaan isinitti hima mana niqqisaatii deemtanii niqqisaatiin naqqabatina afura dhibbaja afjaatami ja'a mana niqqisaatii manoonni niqqisaatii naqqasan maashiniidhaan naqqasan jiru afura dhibbaja afjaatami ja'a isaaniif birrii kaffaluudhaan kara niqqisaatii afura isaa ijoollee waaqayyoo keessa namoota ijoollee waaqayyoo ijoollee bor guddatanii dubbii waaqayyoo iddoo gurguddaatti lallaban iddoo gurguddaatti dhugaa ba'an karaatti hambisaa jira. Isaan qaamarra niqqisaatiin hin bareeda jedhanii dhaqu gaafa naqqasan garuu qoricha wajjin naqqafatu. Biiroo Masajjii kana akkaataa isaan itti gara dhala namaa dhala ijoollee waaqayyoo dhala saba waaqayyootti gara isaa ittiin dhufanii isinitti hima. Mistira isaanii inni guddaani dookumentiin qaxaramuu barbaadda jedhu. Inni kun isa tokko. Dookumentiin kee maaloodhaa maaliin qaxaramuu barbaadda jedhu. Biiroo wayii wanta isheen irratti hojjettu kompiitarri lafa kaa'ama. Biiroo wayii ishee lubbuu sana mo'achuudhaaf biiroo wayiin qopheeffama. Sana booda maqaa namootaa oodiitii goota
maqaa hojjetoota hojii goota jedhanii shamarran baay'ee dargaggoota baay'ee fuudhanii birrii gaarii qataru. Birrii gaarii erga qataranii booda haala hin beekamneen nyaataan haala hin beekamneen uffannaan afur siddaasee 666 kan laphee ishee irratti ergu. Afurri kun gaafa dhaqu miilan tuqu, harkan tuqu, garaan tuqu, laphee irra buufata. Laphee irra gaafa buufatu mulu wanta hunduma nama qaama nama sanaa jireenya nama sanaa mulu waaddanyoota nama sanaa mulu garra afur sanaatti akka dhiibamu godha. Kuni sana tokkoffaadha. Bakka hojii dhabdoota barbaadu mo'achuudhaaf. Afurri suni nama hojii dhabee hojii barbaadu barbaada. Inni tokkoffaan kan yaa saba Waaqayyoo, yaa ijoollee Waaqayyoo, yaa warra boru Waaqayyoo wangeela Waaqayyoo lallabdanii, yaa warra Waaqayyoo nama isin hin diriirsu, yaa warra Waaqayyoo kakuu isiniif qabu, yaa warra Waaqayyoo isin waame, yaa warra Waaqayyoo kakuu guyyaa tokko nama isiniif galee na dhaggeeffadhaa. Hojii barbaadaa jedhee gara kee dhufa. Amma yoomitti rakkatta jedhee gara kee dhufa. Dhiphina kun amma yoomitti gara biiroo keenyaa gara waajjira keenyaa kottu hin jiraatta. Yoo mana qulqulleessite gatii gaarii sii kaffalamaa kottu dheessi fuudhee deema. Keessumaa shamarran dubaraa of eeggadhaa. Dubaroota baay'een argeen naannaa sanatti. Mana Dabra Birhaan naqee keessa gale keessatti ijoollee babbareedoo baay'eetu booshamanii jiran argaa. Hojjettoonni mana sana keessaa akka isheetti isaani. Bareedinni isaanii kan biraadha. Dhaabbanni isaanii kan biraadha. Ijoollee Waaqayyo bifa isaa fakkeenya isaa toome. Afurri biyya lafaa afurri 666 garba godhatee ittiin hojjechaa jira. Annaamsan dargaggootaaf dabarsu kana irratti mafteen isaa furmaati isaa kadhata. Fuula Waaqayyootti dhiyaachuudha. Kana ta'uu baannaan laphee hafuura Waaqayyootti dadhabdee jirtu agarraan afurichi keessa buufata. Itti gala. Laphee hafuura Waaqayyoo keessa jiru moo hin danda'u afurichi. Dhugaan isa itti mana. Waaqayyoo maataba sitti goonaan immoo inni adda malee ati tun hojjettu. Dhugaa. Asitti nama wayii naaqaa ture. Madaama goofanaa fi nama wayii naaqaa ture. Siisee tanummaa si adamsa. Maataba fuulduraaf duubaan maataba sitti maatteffamee jiru. Waaqayyo gooftaan Yesuus maataba sitti godheeruun argan. Biyyi lafaa maataba kee kana ilaalee si aggaraattaa ture naan jedhe. Warri maatabni Waaqayyo isinirra jiru. Warri Waaqayyo guyyaa tokko waadaa isiniif galee abadan biyya lafaaf hin taatan. Dhugaan isinitti hima. Biyya lafaaf hin taatan. Akka koo gadafamtee deebita. Akka koolaa akka itti ceekuu buuftee dhufta. Baalasis. Haleluuyaa. Akka koo kana dirattee dhufta. Ilaa obboloota ko. Qalqalloo kana keessan harka koo kaa'addee dhufe. Shirri guddin inni durii hin jiru. Yesuus warra isa didee qontota. Sin qontota naan jedhee na qontota yaa dargaggoo waa ijoollee Waaqayyoon qontota mina. Deebi'aa Waaqayyoof hojjedhaa. Deebi'aa mana Waaqayyoof hojjedhaa. Mana Waaqayyoo dalaguun eebba. Barcuma mana Waaqayyoo qulqulleessuun barakata. Dhugaan sinitti hima. Keessa kee jeeqama. Lola sitti dhufaa biyya lafaarraa. Wantoota sitti darbataman jira. Waldaan hin jiru yoo ta'e kottuu jilbeenfadhu. Kophaa kee jilbeenfadhas rakkoon qaba. Afurri Waaqayyoo waan barii kanarra jira. Inni guddaan afuricha ofirraa ittisuudhaaf jilbaa Waaqayyoon kadhachuudha. Yesuus Kiristoositti siquudha. Gaaddisa Kiristoos jala galuudha. Gaaddisa Kiristoos jala galtu taanaan hin qontotamta. Dhattee afurichatti sulanuu jalqaba. Afurichaan gaafa lolamuu jalqabdu birrii agarta birriin deemta akka koo. Bor qontotamtee deebita. Isa akka koo madaa agarsiisaan lallabinaa. Akka koo madaa agarsiisaan tajaajilina. Akka koo madaa agarsiisaan raashina. Akka koo madaa agarsiisaan faarfatina. Kottaa dhugaan sinitti hima. Inna
Ani ijoollee waaqayyoof waan dabarsu biyya keessa kan jiran biyya ala kan jiran dammaqaa afuurri eebba waaqayyoo jedha gaaddisa waaqayyoo jedha nama butee deemu dargaggoota butee deemu cimee hojjechaa jira. Kana mo'achuuf immoo cimtanii waaqayyoon kadhachuu qabdu. Soomaaf sagadaa waaqayyoon kadhadhaa guyyaa hundumaa daabboo nyaatina. Dhugaan sinitti hima. Guyyaa hundumaa tiraasii bareedaa irra rafinaa gadi bu'aa algaa keessan jala lafa ciisaa waaqayyoon kadhadhaa. Afuurichi kadhannaan mo'ama. Afuurichi kadhannaan mo'ama. Warri daa'ima qabdan dhugaan sinitti hima. Daa'ima barbaada afuurichi. Daa'ima ola deemuu barbaada. Daa'ima markii qaban barbaada. Dhukkubaaniitii fudhatamu afuurichi. Kanaaf dhaamsan qabu. Lubbuun kam akka koo shawwadamtee deemuu qabdu. Akka koo birrii nattaalamtee deemuu qabdu. Birrii namatti agarsiisu. Hidhaa birrii namatti agarsiisu. Birrii caala fuula waaqayyooti birriin nagaa namaan ta'u. Dhugaan isinitti himan. Anarra nyaadhee oolus, agabuu oolus, agabuu bulus nagaa bara baraan qaba. Dhugaadha. Nagaa guddaa keessa koo jira. Yoon ta'e boqonnaan qaba, yoon naafadde boqonnaan qaba. Kanaaf yaa ijoollee waaqayyoo. Yaa ijoollee waaqayyoo. Dhaamsa dabarsaa. Dhaamsa dabarsaa biyyatti dabarsaa. Dammaqaa kadhadhaa. Afuurri ijoollee waaqayyoo fuudhee deemuuf murteeffatee biyya Itoophiyaa galee jira. Kanaaf yaa ijoollee waaqayyoo dammaqaa. Afuura waaqayyoo sin keessa jiru. Afuurri waaqayyoo sin keessa jira. Ofirratti kadhachuu sin barbaachisu. Afuura isa sin keessa jiru kakaasaa dadammassaa. Afuurri kun kadhannaan mo'ama. Kanaaf yaa obboloota koo namni tokko ittiin akka koo madooftee arguun barbaada.